Nama taa'uu dadhabde. Waan isa qaceessaateetti dhufaa isin hin jee. Awee riiba jirtaa bara. Haala wannaan galleera wanna. Umaan haasawin. Umaa si hin galin. Sama minaa ta'uu isaa. Siif galtuu bara. Umaan haasawin. Kadhaa miti. Umaan haasawin. Asii si gadi hin baasin. Wanti na darbi na darbi haa isa deemu jirra. Taa'ee gad. Numa baata. Baasii mucaa kana harka deebisi obboleessoo. Oromoo viidiyoo tana like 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 godhaa deefaatiti. Hassarru duraan biraan naa gahaa Bahar qabamee jira. Bahar guyyumaan an viidiyoo arkee ol bahee Aboo Bahar sittiin dhufaa dubbii tana an Hassan birattiin si arke Hassaniif Nuuraddiin biratti nyaadhamtee jirta na eegi je'uun hogguun fiigaa achi dhaquu tilifoonni Bahar cufaadha. Tilifoonni Bahar cufaadha matumarraa gad cufame. Na durattuu dhaqee fudhe Hassan. Dhabeetiin deebi'e ganama achittiin deebi'e hin jiru. Eddoo Hassanii fuudhe kunoo Bahar irrattiin arke amma. Rabbi lubbuu haa baasu Bahar. Wantoota kiyya laalaa. Ilma haadha rawu. Ilma na duuba deebi'ee jaartiin an maalaqa $3,000 itti baase ka fuudhe. Ara funduqa inni galuttiin gadhiis boo maal qabdan gadhiis. Dhiis. Maallaqa barbaannaan naa sii kanna adeera kiyya Bahar gadhiisi. Garuu an huccuu takkii tana bichaan as keessaa qabaa lubbuu tee dabarseetiin as keessaa deemuu ta'a Hassan. If kabajjee jiraachuu deemi lubbuu tee dabarsee as keessaa baa'uu ta'a dubbii tanatti. Defii Bahar nu harka deebisi. Akkasitti $3,000 lubbuu isaa dhabe. Amma bakkaan hangeessuu deemu cirben isa baase cirbe. Cirbe. Hanga maallaqa gandi isaanii akkanatti hawwilu maallaqa kanin tokko kanin gadi hin dhiifne. Bakka ilmi namaa hin jirre bakka bishaanuun harkanneen geesse. Gartanii jirtan waan asirra deemaa jira. Bahar Hassan qabee Bahar irraan deemu jira doonii irra kaatee. Isinii galee hordoftoota kiyya guyyaan siin reeba je'ee irra dawwale san hogguun fiigaa sheekh dhaqu cinaa za'aa irraan teenye fagoon jiralleedha. Hogguun achi dhaqu irra dawwalee sheekh dhaqeetitiin tilifoonni isaa guutu cufa. Tilifoonni Bahar cufa. Itti deebiseetiin osoon isa eeguu achirraa za'aa malee deeme hordoftoota kiyya. Heera za'aa 3 taa'ee illaa hangana isumattiin dawlu jira Baharitti. Tilifoonni isaa cufamee jira. Hogguu sanuu duruu dhaqee na duratti hogguma jala gabboo dala dalagu jiraansa kiyyaan. Hogguma nan Nuuraddiinii gabbahu isa jala kuteensa. Wal jala gabbaan guyya sanuu akkaan harketti. Hassan gabbaanaan Baharis sin rabbashu akkaan viidiyoo irratti harketti mucaan kun dhufee yaa isi godha an deemeetiin funduqa deebi'aa je'ee kutee jechuu Bahar. Asitti eeggatee bikka inni deemu jala deemee laallatee isa fuudhe. Beekama kun gaafii hin qabu. Sheekh dhaqee ani. Achin na eegi hogguun dhufe sittiin dawalaa gabbehi na fuudhi eega sheekh taate tamaam an funduqan beeku gabbehee si fuudha ati sheekh sheekh funduqni sheekh kootu na dawali naan jedhe achi dhaqeetiin za'aa 3 achi taa'ee waan tilifoona bu'aa dhabee galee jechuu illa amma isaan barbaadu jira isaa fi Hassanuu dhiiroo isaa fuudhe jee numaan shakke duraanuu tamaam hunoo ammaan viidiyoo akka Hassan fuudhe arkee jechuu viidiyoo Hassanan arkeetiin hordoftootaan dhaqqabuudhaaf akkumaa harkattiin viidiyuma isaatuu share godhe harkaa Hassan Bahar Hassan Bahar dhabamsiise je'ee. Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakatuh Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraadhaa yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi kan biyya ambaa jirtan marti keessanuu duraan duursinee salaamtanni keenya kan onnee irraa burqe balali'ee isin bira haa ga'u. Jireenya maalii jirra? Ilma namaa irraa amaana dhabne agaraa jirtan waan deemaa jira hordoftoota. Hassan Ruduwaan Bahar fuudhee jira. Akkumaan isiniin jeetti fuudhee jira. Guyyaa Bahar irra dawwalee aboo wahiin as gubbatti arkee ati eessaa ummata san bira dheyxe je'eetiin Bahar irra dawwalee xawwaalee hogguma isaan viidiyoo arkee Bahar sheekhiin jiraa naan je'e. Birraa an sheekhiin jiraa sheekhuma koottu na dawwali naan je'e. Nus sa'aan teenye bikka fagoo waanin jiruuf hogguun fiigaa dhaquu tilifoonni isaa cufa. Hassan duraanuu jala dalagu jira mucaa asit garraan dura gabba'ee hanga inni gabbahu eeggatee jala kutee fuudhe an gabaabduu mucaa saniin beeka amma dura haasoo jira Bahar akkana akkan na godhe je'ee natti himee jira jechuu Bahariifillee hime hogguun lamada dhaquufu hogguun fiigaa sheekh dhaqu Bahar tilifoonni isaa guutu cufaa illaa amma deemeetiin barbaadu jira hunoo akka Hassan qabe arraan tanaan viidiyoo ol darbamte arkee waan kan raasee viidiyoo san share godheen jira agartanillee tilifoona Baharillee harkaa fuudhee jira Hassan tilifoona Baharillee Hassan harka jira akkasi viidiyoo share godhee jechuu viidiyoo san arkeetumaan viidiyuma isaatu share godhe agaruun dhabdan haya namni. Ifii namni Oromo ifiin joo akkami baharra nama oofa, bahar as keessatti bahar obaasaa jiran hordoftoota. Rabbi kheyrii haa godhu, garuu Hassan ati bahar inshaa Allah humaa takkaa sin gootu, maallaqa kee barbaaddaa, maallaqa naa sii kannaa, bahar deebisi. 3000 miciyyoo irraa qabdu ka baantu anaa sii kannaa, bahar deebisi yookiin lubbuu teetiin hin safaaxin. Lubbuun namaa safaaxaan tehan obboleessoo. Nama ganda keessan abbaa kee ka asitti dhale beeku barbaadeen abbaa kee biraa dhaqu ta'an yoon abbaa kee sitti arge. Ati as keessatti ilmaan Oromoo afduubu jirta. Lafa tana duraa'u amma si dhaqqabamte malee ati muharribni guddaan ka ummata hin taane wajji walii galee Oromoo dhabamsiisaa jiru si. Naaf ati akkuma walii tashanne jirra. Maal jettaan Bahar ifiifuu dheengadda dhufe ana maan barbaaddan yaa. Miciyyoodha seelaa abaabbalee fuudhe takka si jalaa janajjanee if biran meeyse, ati maa dhadhabda akkas hanga dhalaan si harkaa baatu maal eeyda? Asii 3000 narraa nyaatanii yookiin isiin arkachuu yookiin maallaqa naa deebisuu. Bahar gadhiisi, maallaqa naa sii deebisaa. Garuu Bahariis qeensirraa cabee beekkadhu atis akka hin jiraanne. Sii galaa hordoftoota, garaan nu gubate, ilmuma namaa irraa akka taanu dhabne. Waan as gubbat deemaa jira agartaa jirtan. Akkumaan viidiyoo isaa harkattiin viidiyoo isaa YouTube kiyyaan share godhe arkaadhaaf. Bahar qabamee jiraa. Namuu bikka ertaniin barbaadaa. Namni abbaa Hassan, haadha Hassan beeytan, an dhiyoo tanaan dhufe tiyyaafuu ni beeytan hordoftoota. An hin beeku. Loo samaatu video tana like godhaa, bikka hunda waliin gayaa nagarsiisuu ni dandeessanii. Mucaan kun Oromoo as keessa darraa jira. Warra isaanii qabaatu warratti himnee akka nurraa qaban goona. Yookiin firraa dhorkine, yoo eegaa nama abbaan nama warri namarraa hin dhorkine firraa dhorkan. Booda dubbachuurra as bahanii mucaa isaanii qabachuu ka as keessattiin dhaladhe je'ee akkanatti gaafa kaatee baallii baasee deemu kana. Hassan, if kabajjee ni jiraattaa? Bahar nagayaan deebisi. Bahar defiitii nu harkatti deebisi. Yookaan sii dhumattee beekkadhu adeera kiyya. Yookaan lubbuurra si jenna nuti, laal, waan takka nu keessa, waan takka as keessaa hin qabnu, tana beekuu qabda. Huccuu takkittii tanaan as keessaa qaba, laal. Huccuun firra deemuun tana qofa gartaami. Tanaan as keessaa qaba, yoo waa si godhe wahiin naafe jee as keessa deebi'ee hin laalu beekkadhoon. Waa si goonaan numaan kutaa. Sii galaa? Bahar nagayaan nu harka ni deebistaa, deebistee deebisu baattaa, yoo nuti bahar ati bahar obaafte san ibidda sin obaafne, ati bahar isa bahar obaaftu jirta, yoo nuti bishaan ibiddaa sin obaafne namaa miti. Anummaan akkana ati gartu kun tamaam an kasii dhaddachaa jiru. Arra deebitee mucaa ifiifuu haarayaa ka amma nama qaceelchuu dhufe qabdee jala daleeydee mana Nuuraddiin dhuftee, an Nuuraddiinuma kanaa shakkeetiin jira. Mana Nuuraddiin dhuftee, mana Nuuraddiinit jala daleeydee dura gabbaatee eeggattee illaa funduqa deemu jala deemte. An naa galte, guyya san baaragaayin ol bee viidiyuma sanuu mari'an. Akka ati jala deemtu naa gala, waan isa barbaadu jirtuun beeka. Waan ati naan jetteen beeka. Wal garraan Bahar nyaadhameen arkeen. Tanaafiin fiigaa sheekhi kute, telefoonni Bahariis nus sa'a booda hogguun achi fiigaa dhaquu cufa. Hogguun achi dhaqee dawwaluuf. Hogguma sanuu duruu karaarraa meessanii jiran. Ni mala ummanni asii kun Yamaniin maallaqaan daleydi, maallaqa kannaan nam feetes achi keessaa waan ni godhattaa jechuu itti wal taanaan. Yaa Oromoo, jiruun tana kunoo, Rabbi kheyri nurra haa godhu. Garuu Hassan Rudwaan, nuti as keessa dhalanneettee xiib jettee namarratti roorroo oofaa jirta adeera kiyya. Roorroo tana dhaabdu ni dhaabda, dhaabu baannaan lubbuu teetii bikka laalladhu. Waan nu jalaa boohaa hin qabnu siin jenne, huccuu takkittii ifirraa qabnu tana waa si goonaan as keessaa kutuu bikkitti nu barbaaddu hin jirtu. Tamaam? Garuu sii baddin seeyin ka Bahar arra Bahar keessatti ka sin miidhaa jirtu. Sii baddin seeyin eessa geessuu deemta? Eddooboo gaaf sanuu suma ka achirraa sanaa sanirraa mucaa qobboo san wajji wal taheen as fide. Lubbuu tiyya qabachuu taatan gaaf saniif lubbuu tiyya cabachuu kaataniitti Rabbummaan namni isin jala dhaqqabnaan firraa deftee na gabbaaftee carraa hunda na tumsiifte ati. Carraa kanaatu Abraahimii wajji oltee as si fideettee. Kana hunda narra yaadde jechuu. Carraa ni tumte. Na wajjiin tumtee ifumaa deemtee gad dhiifte ammaas. Tamaam. Anis waan hin taane jaartii obboleessa kiyyaati wajji haasawa. Jaartii obboleessa kiyyaa janajjanu jireettee waan hin taane narra keessee, obboleessa kiyyaa Suudii irraa na dawwalee namaatu na cinqu jireetti. Narraa qabeettiititi irraa qabii je'ee obboleessi kee sitti himnaan, tamaam. Osoo nama biraatti heddoomutiin si jettee waan hin piraankii sirra dalageef waan hin taane gocha hin taane irratti hojjette. An sanin irraanfanne deebitee Bahar gubbaadhaan Bahar biyya hin beeyne ka ifiifumma dhufee torbaan tokkoo hin gahin as keessatti tamaam asirratti akka malee godhaa jirtaa jechuu jala daleeydee. Tamaam an guyyuma saniin beeka hordoftoota. Guyyaan viidiyoo arkeen Bahar nyaadhamee beeke waan inni jechaa jiru waaniin beekuuf. Waan inni lafa dura naan jechaa jiru waaniin beekuuf. Bahar ni beeytaa naan jee amma dura irraan deebi'a dubbitan isiniif. Bahar kam Bahar tu mucaa jaarsa Fatiyaa ee niin beeka. Aboo mucaan kun Daraartu akka taniin an 3000 itti baase. Maallaqa itti baase na jalaa qabatee waan itti qara'e hin beeku waa itti godhee harkaa qabaa isaa fuudhuu deema yookiin isaa jiraata yookiin naa jiraata jee boo Bahar miciyoon ifiif jaalatte isiin inni hin jaalatu. Tamaam dhaab Bahar miskiina. Bahar isii jaalachaa hin jiru ammallee arku jirta. Laa wahitti godhee bira qabee jira. Je'een lafa naa kaaye. An saniin quba qaba. Dubbii sanii yaadadhe gaafaan Bahar dhufee Nuraddiin biratti Hassan dhufeettiyyu sanumaan qaxab jee jechuudha. Hogguma saniin viidiyoo maree gadhiise agartanii jirtan. Gabbehee eeggatee jala kute hogguma san. An viidiyoo garraan hogguma saniin viidiyoo san mareetumaan Kara san fiigaa kute jechuun inni eddoo duruu fuudhee jiraa beekama hogguun achi dhoynu saa booda hin jiru Bahar akkasin nyaadhame Inshallah nyaadhameetti sumaan ta'u fagaattuma tumee maallaqa isaa maallaqa kiyya jaa malee maallaqa keenaa sii kafalaan siin jee adeeroo Hassan Bahar gadhiisi maallaqa keenaa sii kafalaa boo hanganumatti ilma namaa tiif ciisa dhabdee tanii nan jaaladhu na jalaa harami kiyya isaa meessa teettee jala daleeydee mucaa bikka inni jirutti mana Nuraddiin dhuftee jala daleeydee bikka inni deemutti dheeyxee maallaqa ummataan maallaqa cufte maallaqa ummata funduqaa maallaqaan cuftee isa achi keessaa baaftee bahar irraan jirta an guyyuma saniin viidiyoo ol bee mare hogguun dhaquu hin jiru na durattuu fuutee jirtaati ati badaa mujrima Waliif tetteenya san maallaqa feeta anaa sii kanna 3000 miciyoor baabsan anaa sii kannaa bahar na harka kaaye aboo bahar na harka kaaye bikka jirtu as bahi bahar jirta bahar bikka kanaa hin beeynu nuti bahar kun dila adan kanaan bahar marsee jira waa ka bureeyqaa san ta'ii waa ka dila bahar bikka dhaqan garuu kanaa sanii addan beeynu bikka hunda deemeen si barbaadu.